Kam jirtu har'a kan isinitti agarsiisu kaffaltii teelee birriidhaan raawwatame tokko akkamitti lakkoofsa sochii maallaqaa yookiin immoo tiraansaakshiiniidhaan mirkaneessuu akka itti dandeenyu isinitti agarsiisa. Jalqaba miseejii nu ergame yookiin immoo nama kaffaltii raawwadheera jedhe sanarraatu tiraansaakshinii sana fudhanna. Fakkeenyaaf tiraansaakshinii jechuun akkuma lakkoofsa sochii maallaqaa keessan kan jedhu yookiin tiraansaakshin nambar kan jedhu akka kanatti CLO 98 IQZBB kan jettu akkanadha. Sana booddee teelee birrii keenya irra dhufnee looginii godhna itti fufaa kan jedhu. Sana booda ashaaraa keenya yookiin immoo piinii keenya galchinee itti dabarra. Sana booda akkaawuntiiwwan kan jedhu irra dhufna. Sana booda kaffaltii mirkaneessuu kan jedhu jira. Asirra dhufneetu lakkoofsa tiraansaakshin nambarii yookiin sochii maallaqaa sana asirratti itti galchinee itti fufna. Sana booda akka kanatti kunoo gara biitee lamarraa gara bilisummaatti qarshiin 145 gaafa 24 G12 2025 raawwateera jedha. Akka kanatti mirkaneessuu dandeenya. Kanaafuu odeeffannoo dabalataatiif akkaawuntii kana fooloo gochuun irraanfatina.